Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagaa fayyaa keessan jirtu jabaattu kabajamtoota jaallatamtoota maatii uumaa jabba baga nagaa taataa isiniin jecha har'a waan sarpiraayizii tokko isinii qabadhee dhufe akkasumallee immoo waan na rifachiise tokko isinitti himuu dhufe. Wallaahi laazuma obboleewwanti odda gizeesanii keessi kiyya akkana godhatila. Onneen tiyya kun tal tal subhaanallah. Lakkaa kana dabeettiidhaan መሆን የለበትም ፍጹም መሆን የለበትም። Wallaahi azum isin kijibu bar akkatti rifadhee hin beekan bakka na sodaachisee na naasisee na rifachiisee maal akka ta'e hin beeku ምንም ነገር wanti badellee hin jiru እና samoonii kan har'i 27 baasawee guyyaan har'aa qoolaalee ni hima. Aywa June 27 kaleessa June 26 26 kaleessa damooza nuu kennan anaaf micattillee jechuudha damooza nuu kennanii kazaan har'a namittiin jechu har'a hiqaabeetii seentee maal jette isinii fakkaate hiqaabeetii kana a'as takaakalaa maalii jedhaa qulqulleessaa kun akka namnaa min xurii dheette ani macallise. Gattiin immoo hin jirtu. Ani immoo nyaata hojjedhaa miiree boqonnaa hin qabu isinii galee wallaahi warri hojii nyaataa hojjettan baay'ee miidhamu jirtan isinii beeki baasawwee. Kama namni nyaatu baay'een hin jirre kama namni dalagamu baay'een hin jirre ani qaabeetii keessaa baay'inaan hin bahu. Qursii geessee jennaan achumaan misaa eegala. Misaa geessee jennaan xiqqishuma ol bahee gilaasii achumaan gad deebi'ee bunaaf shaahii danfisuu eegala. Yookaan waa fa'aa irraa xalabatan fa'aa naamin waan qixxaa kanneen fa'a. Kazaan achumarraa iraataa gaha. Garuu micattiin jechuun mana kana guutuu jalaa haga gubbaa qulqulleessitu. Kammoo uffata miicitee tokkostu na caalaa boqonnaa qabdi. Hanga zuhurii caalaan hojjettu uffata miicitee ka miicame tokkostee mana qulqulleessitee waan hunda jalaa gubbaa gibbillee dhiixee xumurtee zuhurii irratti isii hojii hundaa fixxee jirti. Wallaahi tsidaatidha seenaa hojii yoo seentan. Baxxaam akka nyaataa nama miidha wallaahi laazim. Ani garuu fixee boqonnaa akkasii firii san hin argadhu isiniin jedha. Amma kanaaf bakka ani wanni jedheen namittiidha. Hojii keenya akka duraatiin nu deebisii jedheen. Akka mucattii namittii duraa san. Namittii asii deemte san jechuudha. Mucattii asii deemte san. Akka isiin amma isii wajjin hojii qixa hojjenna. Ani jala qulqulleessaa isiin gubbaa qulqulleessiti. Ani iraata gaafuu iraata hojjedha isiin gaafuu misaa hojjetti. Qursii tara taraa kaana ganama ganamallee tara taraa wanni jenna. Kazaan akkas jedheen. Innaa yoomaan naan jette xuru'u nuti bakka saraatanyaa lamaaf mindaa kaffaluu hin dandeenyu. Saraatanyaa lamaaf kaffaluu hin dandeenyu. Kanaafuyyuu jettee cal'iste. Kanaafuyyuu akka deemtechuu barbaaddetii bar. Ani dura kan mucattiin akka dhuftu jedhee fi dhugumatti deemsaaf ka'uu san mulum qophaa'ee osoo hin taane hojii dadhabe adda kiyya. An tuksiin jaaladhu agartan tuksii algaa ol guutee jechu uffanni miiccan guyyaa guyyaan ol safara. Ani jala nyaata hojjedha maal hojjedha hojii guutuu dadhabee jennaan ramadaan illee adda hojjedhee mina dhukkubee jennaan hin deemaa naa fidaa jedheen fidaa saraatanyaan deemaa jedheen sababa saniif fiiganii fidanii daasaan kazaan na eeganidha yoom deemti odoo na eegan ji'a 3 miira jettiin dhufte ji'a sadaffaa ji'a lammaffaa mindaa fudhatte jettiin jechuu kan dhufte. Innaa ani callisee mitiire kazaan dhiyoo gaafa namicha gaafadhellee namittiin tun quban qabdu jaarsa quba qabaa jaarsi waan dhaga'een dagata namittiin tun quban qabdu ilmaan jaarsatu quba qaba akkan deemuudhaaf illee wanni gaafata firii gaafataa jiru jechuudha. Kazaan amma akkas jettee si callistee jennaan okay naa kennaa jedheen hin deemaa isheen ani hin deema naa kennaa jedheen. Dammootu ilmi jaarsaa jedheen maqaa isaa itti yaamee jechuudha. Ilmi jaarsaa akka hin deemu barbaadu hin deemin abbaa keenya biraa naan jedhe. Ammallee immoo intalleen jedheen ebalulleen hin deeminii yookaan saraatanyaa soqannaa yookaan saraatanyaa nuu soqinaan jettee jedheen. Ani immoo isin ajaa'ibsiisa. Eengadduma sana jechuudha. Naa bilbiltee saraatanyaa yoo jiraatan biyya keessanirraa fidi naan jette jennaan hin jirti intalli obboleettii tiyyaa jedheen. Intalli obboleettii tiyyaa ni jirti. Hin fida. Garuu afaan hin beektu. Garuu jaarsaaf ni taati. Hojii tsidaatitiif ni taati. Afaan suuta biratti fiduu jedheen eshi fidi naan jette. Tama narraa cifattee namitii tana shakku shakkellee arabni kun afaan lama haasa'anii shakkellee guyyaa 2 booda 3 booda ka'ee mucattiin tunillee rakkachuu jirti xiqqoo su'udii kanallee deemuudhaaf baay'ee itti mimmijataan jiru jalaa waawii asana akka lamaa jira. Kazaan mee mucattiin tunillee haa dhuftuu yaaddillee minaamin jedhee. Qophii jirti waan ta'eef mucattiin ka'ee mana namitti riikardii qabee fidii kanaan jette san dhugumaan jette haa fiduu jedheen haa fiduu garuu afaan hin beektu. እና jennaa waggaan isii meeqa naan jette waggaa 20 jedheen umurii 20 jedheen. Kazaan fidii naan jette. Eshi naan jette okay naan jette. Aganumatti ani isheen tante birrii tiyya kaasee fuudhee mucattiidha hojjette naa kafaltuu hiika mana kana yoo ta'e takka hojjettu waan beekuuf fuudhee firii viizaa kana xalabe. Kazaan xalabee amma ganaa guyyaa 4 hodda xalabe. Mucattiin achi as dhufuu addi an asii warri wanni kan kee fudhadhu naan jedhan birrii na barbaachisa as baajataan. Wallaahi laazim jiddumatti akka gira manaan galu seetani dammoo waan achirra nama ajaa'ibsiisu hin barbaannu jetti namitti sarratanyaa namittiin mana kana keessa galtu haati manaa hin barbaannetti. Ka sarratanyaan lama dirqama jedhu immoo ilmaan jaarsati. Abbaa kennafillee waa hundaafuu sarratanyaan lama laazima jedha inni. Isaan akkas jedhan. Inni illeen anas sii kenna jarammaa dubbattanaan jedha. Inni immoo akka fayyaa hin qabne waan beekuuf niitiin inni wajjin jiru kun immoo akka nagaa isaatu baay'een jaalanne waan beekuuf dawaa isaa kennamuyyuu hin feetu waan ta'eef an jaratti hin naasa'u jaran na fide isaantu na fide waan ta'eef warra na fidetti himaan. An warratti hima malee namitii tana ila akkana achi garagalee siin laalu. Laannoo nama yoo dawaan isaa dhume yoo kiniiniin jaarsaa dhume hin fidin naan jedhu jechuudha siin. Hin kenniniif naan jedhu jechuu isin isinii galte. Innaa kalaas ani immoo maal gochuu qabare? Maal gochuu qabne? Ofii sii farramnaa ati deemi waraqaa bichaa fidadhu naan jedhan. Har'uma tanaa deemi naan jedhan jecha har'a 27. Ani har'a ka deemu hin dhabne meeshaa kiyyallee xiqqoo sisirreessuu barbaada. Innaa kaartoo hin naqee akka teessisuutti jira. Mee isinitti mul'atu kaartoon? Mul'atu. Innaa teessisuu jira. Innaa ani immoo tuussota seesana wanti uzbullaa. Hakan nama dabbaraa mana hojiitti bahuun mana keessattuu mana xalabaatti bahuun uzbullaa. Wii! Wallaahi akka tokko tokko naasaa jira bakka akka tokko tokko. Ani baay'ee baay'ee sodaatti hin qabu hojjetullee baay'ee galillee hanjaa hiyyaa miti. Garuu meeshaa xalabee jira meeshaan order godhe baay'ee jira Dubaay irraa jechuudha. Dubaay irraa meeshaan order godhe baay'ee jira. Sanumarraa kana birrii gurguddaadhaan order godhe wallaahi laazim. Innaa meeshaa sana akkam godhee gala filadha. Kanaafuu wannan godhuu qabu takkaaf takka bakka waraqaa isaanii jaarsi immoo iqaamaa isaatiin gad dhiisuu hin barbaadu hin sodaata. Rakkoodha jedhu gurra dootu waa tokko taate nutu gaafatama nutu hidhama nutu itti qaxxaama waan ta'eef fudhadhu jedhe. Amma yoo fudhadhe birriidha sirreessaa. Ganaa waa meeqan eeggata obbolee wanti ani san sodaadhe bar asii bahee eessa dhaqan? Nama hin beeku. Nama hin beeku namni hin beeku illee nama tokko lama nama tokko nam takka deemaa jirti biyya galaa jirti ta'an beeku. Namni sun immoo tokko mootuyyuu faamiliidha. Mana tirfii hin qabani. Ani dammoo farra subhaanallah keessa kiyya kana na wallatee miti wallaahi laazim. Innaa kanaa mana qabadha akkam ta'a mana qabadhe mana akkamii qabadha hoo wallaahi billaahi akkana sodaadhee hin beeku akkana sodaadhee hin beeku siniin jedha. Dammoo mana mana faamilii sana bakki tirfiin hin jiru. Ani yoo asii bahillee hojjechuun kiyya hojjechuu hojii eega kana gad lakkise laazim hojii hojjedhaa miire hojii ordarii kiyya san hojii seeraan qopheessuudhaaf mana kilaasii tirfii nama barbaachisa sinii galee tirfii na barbaachisa kilaasii tokkoffaa liifii seenuu barbaada eega bahe maal hojjedha resi liifillee akka barbaade seene honni jedha mana faamilii keessatti immoo liifii seente iyyitaa hin dabbara. Innaa wallaahi al'aazim amma viidiyoo tanallee gad isinii dhiisanatti fakkaachaa hin jiru maaliif jennaan na hojii cinqamtan inni isin cinquun barbaadu gaafuma qormaata sana keessaa taree wayitti bu'e gad isinii lakkisa abbaa jabuutitti illee ni wallaahi al'aazim isatti illee ni no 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 bexaami cinqate isa beeka waan ta'eef bakka gara bu'etti bu'ee waraqaa kanallee sirreeffadhee waan godhe godhee xumuree macarrashaarra gahee eega akkana haara galafadhee uf jedhee taa'ee isinitti illee isinillee viidiyoo gad lakkisa abbaa jawattitti illee hima yoo akkas hin taane immoo yookaan haala cinqame kanaan dhufee akkana odoo gad isin rakkise wallaahi isinillee ni cinqamtanii በጣም ይደበረ ጊዜ tokko tokko hin haga jedheen qadhe gaayis hin baha jedhee ture bar hin baha jedhee tirtiraa ture bar muxaan amma kaa baccachuun amma kaa garaan na shafamuun kana dabeettii dhaadaan ani wallaahi gizee suudillee jechuudha mana ijaazaa ni qabna sistarii tiyyatu iyyuu achi jira ammallee hin jirti jechuudha ijoolleen obboleettiin abbaa jabollee hin jirti ijaazaa jechuudha hin baane hin sodaadhu hin kafala jara wajjin hin bahu. Hin bahu ji'a 6, ji'a 7, ji'a 8 baha. Sanuu bahee jennaan osoo du'ee yoo hojiin hin jirre hirribni nan qabu. Ila ol batattisee gamana batattisee hojiirraa seennan hin bahu an. Ijaazaa yoo bahe gaafni an jibbu gaafa hojii deebi'u san yaaddaa isinii galee. Gaafa san yaaddoo irra jedhee ijaazaa bahuu jibba bakka. Gaaf tokkoffaa baasan dasi jedha ijaazaan. Gaafa lama of lammaffaa ooltee sadaffaa achi deebi'uuf deem tokko wuu miira isaa. Yii! Wallaahi laazim an bahee gaafa deemu jechuudha. Distiin gaafa an biraa bahetti nyaata hojjetan guyyaa sadi booda guyyaa sadii namaa kennan qaal jedha ijaaza guyyaa sadi booda akkasi dabba koyte meeshaan kun yaa'ee yaa'ee maxxanfaa keessaa alatti gadi saalooniin guutee guutee saaloonii baqatanii majliisii majliisii baqatanii mugallaxa akkasitti na eega jechuudha. An sanuma yaadadhee ganaa laganaa gaafa burumtaa hojii deebi'uuf deemu wal galcha hirribni nan qabu. Yaaddoo kana keessa bule yaadda habbule itti deebi'uu na dabbara. Kanumarra jedhee ijaazaan bu'an. Innaa amma rabbiin gahe naan haa jedhu yoo rabbii kiyyarraa taate yoo rabbiin jedhe hojii mana madaami daangaa fi daariin dimbaariin mana kana jedhee yaada wallaahi laazim gaayis wallaahi garaa maanafaan garumaa nafaan xooxeffadhee akkas jedhee yaada laannoo mana madaami jibbee miti hedduu takka qabbana qaba manni madaami wama hundumarraa galal jettee nagahan jiraatta hisaaba isaanii irra jiraatta garuu uma fedhes uma fedhes uma fedhes yoo ta'e uma fedhes yoo ta'e waa wayiitiin nama dhagahama waa wayiitiin nama dabbara ergaa namaa ergamtuu nama bakka nama dabbara waa wayiitiin isinii galee walumaa galatti eeguma mana kanaa bahedhan iman seenni mana madaamii bira wallaahi yoo rabbi jedhe inuma hin seenne hin gala malee jechuudha yoo naa anjoytee badhee bahee hojii kiyya hojjetadhe seyyoo gabaa qabaadhee namas tajaajiluu dandahee ofillee fayyadamuu dandahee xankaarraa tahee yoo hojii kiyyatti fufe seyyoo takka haga ramadaanaa hojjedhee ramadaana irratti nin gala biyya. Waraqaa sanumsa birrii xiqqaan sirreessan 5000 sirreessa isaa riyaala 5000 sirreessa. Yoo immoo haalli naa mijjatee biyyuma kana natti tolee ka taa'u taate wallaahi laazim itti fufet taa'a anuun galuuyyu. Maamaa tiyya yaamadhe taa'a. Abbaan ajaballee biyyumaa taa'u. Maamaa tiyya yaamadhe taa'a. Homa isin na yaachisa barba rabbii. Maamaa tiyya wallaahi billaahi isin homa isin yaada yeroo matri inni fuuldura dhufti. Isin osoo yaamadhe kan namni jaarsa yaamatu kana isin yaamee isin raaduu isa yaame das na jaa isallee baay'ee tokko hawwaa fi ogummaa qabuun beekumsa qabuun atakaroo biyya keessaa kana odoo dhiisee biyya ormaa kana dhufee dalagatee akka nama kamiittuu itti tolee baqa akka gaariitti uffatee akka gaariitti nyaatee boqonnaa fudhataa qilleensa gaarii keessa deemaa haara galfataa osoo inni dalagee biizinasa bareeduu qabaatee gammachuu kiyya hin danda'u. Wallaahi billaahi gammachuu kiyya hin danda'u obboleewwan kiyya baay'ee tokkoof caalaa isaa yaadagin akka hojjetutti bakka ammallee hin hafaaf akka hojjetu jechuudha. Galma gahuu barbaachisan hin geenne akka nama hojjetu tokkotti jechuudha. Innaa minyootiin kiyya akkas ture. Inshaallah nama anallee nama gaarii ta'e isallee waa wa'ii yaa rabbi yaa Allah. Bakka guddaa warra gora bunaa taasisu hunduma kenna warra jaarsa keessa wajjillee fafacaatanii dalagadanii dadhabuu jirtan rabbii wallaahi laazim milkiidhaan walitti isin haa deebisu milkiidhaan. Innaa maantu na qabee oole qofa. Innaa waan isin jechuu barbaade obboleewwan tiyya. Yoo akkasitti asii bahee natti tole haalli jireenyaa hojiin keessattuu onlaayin biizinasiin kun hojii garaagaraa seenee hatta qacarrillee mahallii garaagaraa keessa hojjechuu hojii argadhee natti tolaan jechuu chiggir elloom abbaan hojii guutuu maal godhaa biyya keessa mataa nyaatan mataa maal godhaa mataan isaa nyaatama dhufee haa dalagu asitti chiggir elloom xara waalloo yookaan anuyyuu ramadaana irratti inshaallah ni gala babaaleen baboolee ramadaana irra ni gala osoo hojiin kanatti tolu ramadaana irratti inshaallah ni gala maa galee hin deebine innaa obboleewwan tiyya nuti immoo karoorsinaa waan nuti as deemu hin beeknu karooruma baasnaa yaadni hedduun nuti karoorfanne yaada biraatiin nu harkaa jijjiiramaa amma ji'a kana keessan gala jedheetiin ka biyya kanatti as deebi'e kin galaan jiru akkaataa hundi walum keessa mee yaa obboleewwan tiyya an gaafa as deebi'u bar wallaahi ji'a muraasa hojjedhee meeshaa kana ergee gala jedhe akkuma carraa tasuma ta'e ordarii kana eegale ordarii kana eegallaan wallaahi laazam baay'ee tokko natti tole akka nama tokkotti hedduu takka itti gammadu hojii kanallee boqonnaa itti argate keessa kiyya waan jiru waan ta'eef jechuudha. Ammas waa baay'ee keessa kiyya kana waan beeku baasee itti hojjedhu keessa kiyya kun naan jedha isin galee. Innaa amma hojii kana eegalee orda samee sa'aatii kanatti umma ka'ee shoori kun ka'ee eegale sarara nyaata akkana hin barbaadu eeganaan jedhan. Ka'ee eessa dhaqa fakkeenyaaf meeshaa kana dhiise meeshaa order godhe kana dhiise meeshaa xiqqaa miti wallaahi kan order godhe. Na kanaafuu maal godhuu qaba? Maal godhuu qaba jettan meeshaa 20,000 yoo xiqqaate dirhaama riyaala 20,000 order godhee eegaa jira jechuudha. Kanaafuu maal godhuu qaba obboleewwan tiyya? Ka'ee asii bahee tawakkalee rabbii kiyya qabadhee waan itti bahu laalla wajjumaan du'aa hinaa godha. Isin cinquun barbaadu immoo viidiyoo isin gadi lakkisee. Walla waan cinqamtan natti fakkaata. Yookaan laalee gadi lakkisa qoyaa. Eenyutti madharee namatti madhu hin qabu. Inni amma ka'eetanii meeshaa keessa sirreessuu hedaa. Duulaaba keessallee kaartoonii wanta inni illee afaan isaa ashaakisiisee kunoo. Kalillee viidiyoo raabasuma jira kaartooniin kun. Kaartoonii lama sadaffaan gamana jira. Ashaakisiisee meeshaa kee bakka gadi guuruu qabu gadi guuree bakka sirreessee ofirraa tawakkaluu qabaa jechuudha. Eega nam jarri narraa deemee bakka ji'a kana dhumate ji'attaan bakka mindaan qabu waan ta'eef waan kiyya yaaduu qabaa jechuudha waan isaanii osoo hin taane. Walii galee garaan na rifate obboleewwan tiyya subhaanallah. Wuuy. Yaa Rabbii. Uff, yaa Rabbi macarrashaa hin asaamurallee. Nagaan naaf oolaa bakka.